ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ Pastor Mitsalem jalqabna Pastor Mitsalem Leenca और seenutti jiru Pastor Mitsalem akka waldaa keenyaatti abboota amantii biyya keenya Itoophiyaa jiran keessaa yoo jirani namoota qubaan lakkaa'aman keessaa isaan hangafaati umuriidhaanis gara dhibbaa keessatti kan argaman. kana keessa ta'anii hojii fa'aa hojjetaniiru. Waldaa hundeessuurraa ka'anii hanga fiildii kurfeessutti adeemaniiru. Pireezidaantii fiildiis ta'anii yeroo dheeraaf hojjetaniiru. Humna Waaqayyootiin hojii seexanaan wallaansoo qabanii lubbuu kumaatamaan lakkaa'aman afaan seexanaa keessaa baasaniiru. Namaan doorsifamaa, bishaan guuteen doorsifamaa, bineensaan doorsifamaa wangeela hojjetaniiru. Namaan dhaanamaa, bokkaadhaan dhaanamaa, fixeensaan dhaanamaa, qorraaf aduudhaan dhaanamaa hojii wangeelaa aarsaa guddaadhaan hojjetaniiru. Dhaloota dukkana keessaa baasanii gara ifaatti fidaniiru. Siyaayinaa fi ho'ina guddaatiin waggoota 60 oliif hojii wangeelaa hojjetaniiru. Galateeffatti isinitti gammadii isinitti boruuti. Nuyi akka waldaatti galata guddaa fi jaalala guddaa isiniif qabna. Waaqayyoon immoo akka badhaadhummaa waaqummaa isaatiitti galata yuunivarsiitii kana duratti isiniif haa kennu. Seenaa isaanii waa'ee boqeeffate. Pastor Baacaa Simaa fi warra manaa isaanii amma isaanii kan gorseetti jiru. Pastor Baacaa Simaa nama umurii 80 yeroo ta'anii gara amantii kanaa bara 1950 keessa dhufan. Bara 1959 tajaajila jalqabanii bara 1960 gaa'ela dhaabbatan. Jaalattiitti tajaajila jalqabanii Jimmaa Gannatii, Laaloo Qilee, Alam Safariitti gimbii kana keessaa hojjetaa turanii bara 2006 Soomaa ba'an. Bosona keessa, bokkaayeen keessa, bishaan gurguddaa bukee tokko irra, horii gidduu, gombisaa keessa, baddaa keessaa kan kana fakkaatan keessa bulanii hojii wangeelaa hojjetaniiru. Alam Safarii fi Laaloo Qileetti bulchitoota aanaatiin baay'ee doorsifamaa fi miidhamaa turaniiru. Kitaaba wangeelaa ala jiru yoo harkatti argan waan biraa barsiisu jedhanii doorsifamaa turaniiru. Laaloo Qilee keessatti ajaji bakka argamanitti akka hidhamaniif itti baafamee ture. Karaarra dhaabbatanii gabaabaatti lallabaa adeemuu irraa kan ka'e namni gara waldaa dhaqu baay'atee waldaa buusaa tureera. Pastor Baacaa tajaajila keessaniif aarsaa isin wangeelaaf kaffaltaniif hojii isin fuula hojjetaniif gooftaan isin haa eebbisu. Pastor Baqqalee Guuttataa nama umurii 67 waggoota 40 hojii wangeelaarra kan turanii fi yeroo ammaa soorama ba'anii ammas deebi'anii tajaajila waldaarra kan jiranidha. Bara 1956 karaa amantii kanaa kan dhufan kan dhufanii fi bara 1974 gaa'ela kan dhaabbatan yeroo ta'an teolojiidhaan diploomaa isaanii barataniiru. Mana barumsaa Gimbii fi Dambidooloo irraa waggoota 14
waldoota Gimbii keessatti argaman irra waggoota 19 konfiraansii irra waggoota 2 Paaster Baqqaleen mana barumsaa Gimbii fi Dambidolloo irra waggoota 14 waldoota Gimbii keessatti argaman irra waggoota 19 konfiraansii irra waggoota 2 chaapiliinsii hospitaala keenyaa ta'anii waggoota 3 kan hojjetan yeroo ta'anii nama hojii hin mufanne nama amanamummaa guddaa qabanii namoota wajjin kan wal jaallataniif wal galanidha. Hojjetaa wangeelaa ta'anii, ergamaa ta'anii, daayirektara mana barumsaa ta'anii, waardiyyaa ta'anii, barsiisaa mana barumsaa ta'anii, luba ta'anii, bakka hundumaa seenanii nama hojjetanii. Paaster Baqqaleen bara tajaajila isaanii hundumaa keessatti hooree wanti isaaniif ta'ee fi bara tajaajila isaanii hundumaa gammadanii akka dabarsan wanti isaan taasise waan tokkotu jira. Innis mootoo nagaa jedhu qabaachuu isaaniiti. Diploomaa isaaniitiin qabxii guddaa waan eebbifamaniif carraa fi dandeettii sadarkaa barnootaa itti aanuuf dhufanii barachuu qabu turan. Garuu sun waan hin ta'in hafeef akka koomee kaasanii hin beekan. Kaffaltiin isaaniif kaffalamaa ture wanta isaan jalqaba argachuuf yaadanii ol waan ta'eef bara hojjetaa turan hundumaa waan isaanii kaffalamuutis nama gammadaa turanidha. Sababi isaa mootoo nagaa jedhu jireenya isaanii keessaa waan qabaniif. Garummaa Waaqayyootiifis nama Waaqayyoon galateeffatanii hin quufnedha. Tajaajila keessanii faarsaas wangeelaaf kaffaltanii hojiis lubbuudhaaf hojjetaniif gooftaan isin eebbisu jira. Paaster Tasfaa Qannoo fi warra manaa isaanii. Paaster Tasfaa Qannoo nama umurii 73 yeroo ta'anii gara amantii kanaa bara 1953 dhufanii. Gara tajaajila kanaa bara 1966 kan dhufan yeroo ta'an Theologiitiin diploomaa qabu. Tokko jedhanii haaruutti tajaajila yeroo kan jalqaban yeroo ta'an boodarra Gullisoo Alantafarii Caanqaa Qaarqee hojjetaniiru. Booda gara dipaartimentii fiildiitti barumsa sanbataa irraa hamma 1987 hojjetan. Hospitaala bara 1988 akka lakkoofsa Awuroopaatti ka'anii hanga bara 2000tti chaapiliinsii hospitaala ta'anii hojjetaa turan. Bara 2001 akka lakkoofsa Awuroopaatti pirezidaantii fiildii ta'anii waggoota 10 fi hanga bara 2010tti akka lakkoofsa Awuroopaatti jechuudha tajaajila turanii bara 2010 soorama ba'anii jiru. Tajaajila wangeelaa keessatti gombisaa midhaanii keessa bulaa, mana horii keessa, waldaa keessa bulaa, wangeelaaf aarsaa kaffalanii hojjetanii. Tajaajila kana keessatti wallaansoo gurguddaa keessa darbanii wangeela hojjetaa turanii. Laaloo Qilee irratti waajjira buufataa ijaaruu fi yeroo yaalanii namni yeroo sana aanaa sana bushaa ture baay'ee dura dhaabatee itti qabe. Garuu Waaqayyo isaan gargaaree boodarra milkaa'aniiru. Bokkaa yandoo fi bosona guddaa keessa deemanii tajaajilaa turan. Yeroo tokko naannoo haroo sabbuutti tajaajilaaf ka'anii konkolaataa xeensaa yaabbatan. Konkolaataan sun beenzila barmeelatti fe'ee deemaa ture. Utuu adeemuuf galagale. Barmeelli kan isaan irratti kufee dhanna isaanii lafee isaanii kan hin cabsiin Waaqayyo isaan gargaaree aarsaa akkasiitiin wangeela tajaajilaa turan. Tajaajila keessaniif aarsaa isin wangeelaaf kaffaltaniif hojii isin lubbuuf hojjettaniif gooftaan isin haa eebbisu jedhama. Kan itti aananii Paaster Rattaa Gabra Maariyaamii fi warra manaa isaaniitiin. Paaster Rattaan nama umurii 80 keessatti argamanii fi waggoota 40 olii fi tajaajila turanii yeroo ammaa kana nama soorama ba'anii jiran yeroo ta'anii bara tajaajila isaanii keessa bosona keessa, bokkaa yandoo keessa, bishaan gurguddaa bukee sokkoo irra, horii gidduu, gombisaa midhaanii gidduu, waldaa keessa ciisuudhaan aarsaa wangeelaa barbaachisu hundumaa kaffalanii hojjetaniiru. Paaster Rattaanii
Afuurri qulqulluun kan isaan barsiiseen hojii wangeelaa baay'isanii nama hojjetan amma danda'an miilla isaaniitiin bakka hundumaa ga'anii nama waaqayyo akkasumas lubbuu fayyisuudhaaf hojjetanidha. Tajaajila keessaniif aarsaa wangeelaaf kaffaltaniif hojii lubbuu hojjetaniif gooftaan isin haa eebbisu. Kan itti aananii Paaster Mulgeessaa Gabrieyesuusii fi warra manaa isaaniiti. Warri manaa isaanii akka tasaa sababa dhukkubaatiif gara Finfinnee deemanii waan jiraniif amma isaan biratti hin argamanii garuu Paaster Mulgeessaan nama umurii 76 yeroo ta'an bara 1959 gara amantii kanaa dhufan. Bara 1967 tajaajila jalqabanii gidduutti zamacha dargii waggoota 2 dhaqan. Bara 1971 gaa'ela isaanii dhaabbatan. Bara 1969 pirinsipaalii mana barumsaa keenya gibbii kana ta'anii waggoota 15 ergaa hojjetanii booda bara 1978 kaasanii immoo gara dipaartimentii dargaggootaa dhufanii fiildii irra hojjetaa asiistaan charch paasterii ta'anii hojjetaa turan. Waggoota 25 dipaartimentii fiildiin kun qabu hundumaarra naanna'anii hojjetaa turanii yeroo ammaa kana sooromarra jiru. Bara tajaajila isaanii keessa asii ka'anii miilaan dhiroo abbaa boraafaa Noolee jala bakka Daayikoo jedhamu fa'aa guyyaatti sa'aatii 10 fi isaa ol adeemanii hojii wangeelaa hojjetaa turan. Mudannoo isaanii keessaa balaan lubbuu isaanii dhabamsiisuu danda'u bara 1998 isaan mudatee ture. Jaalatti irratti Paaster Tafarraa wajjin konfiraansii dargaggootaa gaggeessanii utuu galaa jiranii jaalattii fi namoonni gidduutti utuu shiftaan konkolaataa tarree gashee saamuu itti ba'an. Yeroo dhaqanii bira ga'an konkolaataa isaaniitti dhukaasi baname rasaasni dachaa bobaa isaanii kana keessa ba'ee dhiigaa dhufanii hospitaala keenya kanatti wallaanamanii lubbuun isaanii du'a oole. Tajaajila keessaniif aarsaa wangeelaaf hojjetaniif hojii lubbuudhaaf hojjetaniif gooftaan isin haa eebbisu. Kan itti aananii Paaster Garramuu Birruu fi warra manaa isaaniiti. Paaster Garramuu nama umurii 52 yeroo ta'anii bara 1968 gara amantii kanaa kan dhufanii fi Paaster Garramuu Birruu nama umurii 52 fi bara 1968 gara amantii kanaa kan dhufan yeroo ta'anii bara 1991 gaa'ela kan dhaabbatan barnoota Masters of Divinity kan baratanidha. Utuu gara hojii wangeelaa kanaatti hin dhufin ogummaa laaboraatooriitiin hospitaala keenyaa fi kiliinikoota dhuunfaarra hojjetaa turan. Gara hojii wangeelaa kana bara 1999 yeroo dhufanii hojii isaanii waldaa Gimbii, distriiktii Gimbii, dipaartimentii konfiraansii irraa communicationii, children, health fi public affairs irraa akkasumas barreessaa olaanaa konfiraansii lixa Itoophiyaa ta'uudhaan hojjetaniiru. Yeroo ammaa kana immoo pirezidaantii West Itoophiyaa Yuuniyeenii ta'anii tajaajilaa jiru. Paaster Muusaa irraa qabanii namoonni hojii kana irra turan waggoota 14 gara hojii wangeelaa kanaatti waamicha godhaniiru. Garuu waggaa 14 jiran. Barumsa ogummaa laaboraatooriitiin barachuu fi hospitaala irraa gadhiisanii utuu jiranii wantichi danqaa dura godhate. Sana gidduutti namni tokko dhufee sababni isin iddoo kanatti boqonnaa argattan waamicha kanaaf deebii akka laattaniif ta'uu danda'a waan ta'eef maaf hojii wangeelaa kanatti hin seentan ittiin jedhe. Miindaa kiliinika dhuunfaarraa argatan harka tokko sadaffaadhaan hojjechuun gara hojii wangeelaa kanaatti dhufan. Tajaajila keessaniif aarsaa isin wangeelaaf kaffaltaniif hojii isin lubbuu hojjettaniif gooftaan isin haa eebbisu jenna. Paaster Balaayi Taayyeetiin warra manaa isaanii. Paaster Balaayi Taayyee umurii waggaa 52 fi abbaa ijoollee afuriiti. Waldaa isaanii irratti umurii dargaggummaan kan tajaajila jalqaban dura bu'aa dargaggootaa ta'uun tajaajila ergaa turanii booda gara waamicha wangeelaatti dhufan.
hojii wangeelaa aanaa Sayyoo Looreetti yeroo jalqaban waggoota 5 buufata Samarootti, waggoota 5 buufata Naambootti, waggoota 5 buufata Naqamtee irratti, waggoota 9 dipaartimentii koonfiraansii irratti, estuwaarishii, ministeeriyaa, ivaanjalizimii fi kan biroo irratti tajaajilaniiru. Yeroo ammaa kana immoo barreessaa olaanaan Yuuniyeeni Ingiliiza Itoophiyaa ta'anii hojjetaa kan jiran Paaster Balaay karaan isaanii salphaa hin turre. Bara tajaajila isaanii keessa konkolaataa limita fe'umsa guutee irra ta'anii adeemuudhaan tajaajila turaniiru. Bidiruudhaan laga meexxii irra deddeebi'uudhaan sa'aatii 12 hanga 16 miilaan adeemuudhaan roobni laga dubbiraatti itti yaa'ee nyaachuu ka'ee lubbuu uffatanii harkaa ba'uudhaan reettii hoolaa fi harree gurguruudhaan walitti bu'uusa warra kiikee wajjin ture keessatti hidhamuudhaan waldaa tokko keessa garee lama gidduu dhaabatanii lallabuudhaan harree tubaamsa sanbataa fe'anii sa'aatii 16 adeemuu fi achi immoo waldaarra shaaqaa tubaamsa sanbataa baatanii jiruudhaan yeroo tokko immoo Naqamteetti waldaa bakka jaamaa ijaaruuf yaalii gochaa turan keessatti lafa achii sana ayyamsiisuu fi sochii ijaarsaa yeroo gochaa turanii namni ijaaramuu waldichaatiin mormu tokko mootora irratti ankaaseetti darbatee waraanuuf lafa turetti amma xinnoof waaqayyoo isaan oolcheera. Paaster Balaay tajaajila keessanii faarsaas wangeelaa gootanii hojii lubbuu hojjetanii gooftaan sinaa eebbisu. Kan isaanan Paaster Lijaalem Hiikkasuu fi warra mana isaaniiti. Paaster Lijaalem Hiikkasuu nama umurii 47 yeroo ta'an amantii kana keessatti dhalatanii guddatan. Bara 1989 gaa'ela dhaabbatanii waggoota 29 darbaniif immoo tajaajila wangeelaa irra jiru. Hojjetaa fedhaa ta'anii waldaa Waaqayyoo irratti hojii wangeelaa yeroo jalqaban booda distriiktii Gimbii irratti gaggeessaa ta'anii achi immoo koonfiraansii Itoophiyaa dipaartimentii soortummaa fi amanamummaa akkasumas dargaggoota irra hojjetaa turan. Booda gara waggoota 10 pirezidantii koonfiraansii Itoophiyaa ta'anii hojjetaa turan. Yeroo ammaa kana West Itoophiyaa Yuuniyeenitti dipaartimentii ministeeriyaalii irraa tajaajilaa kan jiranii fi hojii wangeelaa nama jaallatanidha. Nama hojii wangeelaa keessatti ejjennoo qaban, jabaa qabanii fi wal'aansoo baay'ee darbanii yeroo ta'an fiilmii Itoophiyaa yeroo gara koonfiraansiitti guddate nama pirezidentii jalqabaa ta'anii hojjetanidha. Barumsa liidarshiipiidhaan maastarsii kan qaban yeroo ta'an barumsa wangeelaa dandeettii uumamaa fi barumsa akaadaamikaalii horatan walitti fiduudhaan waldaa kanaaf nama bu'aa guddaa buusanii fi buusaa jiranidha. Paaster Lijaalem tajaajila keessaniif aarsaa sin gootaniif kaffaltaniif hojii sin lubbuu hojjetaniif gooftaan sin eebbisuu jaalladha. Kan itti aananii Paaster Lammaa Haayiluu fi warra mana isaaniiti. Paaster Lammaan nama umurii 42 yeroo ta'anii bara 1980 gara amantii kanaa dhufanii. Bara 1992 gaa'ela isaanii dhaabbatan. Waggoota 19 darbaniif immoo hojii wangeelaa irraa hojjechaa tajaajilaa jiranidha. Gara tajaajila kanaa ergaa dhufanii waldaa Buukuu, buufata Inaamboo, buufata Laalooqilee, Gambeelaa fi Dongoroorra hojjetaa wangeelaa, gaggeessaa buufataa fi diinii barattoota mana barumsaa Dongoroo ta'anii hojjetaniiru. Koonfiraansii lixa Itoophiyaatti dipaartimentii dargaggootaa fi Global Mishinii hoogganaa turaniiru. Booda barreessaa olaanaa koonfiraansii ta'anii tajaajilaniiru. Yeroo ammaa kana immoo West Itoophiyaa Yuuniyeenitti dipaartimentii dargaggootaa hoogganuu fi opchaanaalii gaggeessuu irra jiru. Nama kennaa lallaba wangeelaa fi barsiisa qabu yeroo ta'an hojii wangeelaaf nama of kennuudha. Aarsaa wangeelli gaafatu kaffaluu fi dudduubatti kan hin jennee fi dhugaa irratti nama wajjin maree hin ta'inedha. Paaster Lammaa tajaajila keessaniif aarsaa sin wangeelaaf kaffaltaniif hojii sin lubbuu hojjetaniif gooftaan sin eebbisu. Kan itti aanan Paaster Mitikuu Ittafaa fi warra mana isaaniiti. Paaster Mitikuun nama umurii 47 yeroo ta'an bara 1980 gara amantii kanaa dhufanii.
bara 1988 gaa'ela dhaabbatan bara 1992 immoo gara tajaajila wangeelaa dhufan. Hojii wangeelaa yeroo jalqaban Asoosaa irratti ramadamanii turan. Booda Hoomaa, Gambee, Alamsafarii, Qaaqee, Caanqaa, Jimmaa Horroo hojjetaniiru. Isa booda gara Departmentii Konfiraansii dhufanii Sabbath School, Personal Ministry, Publishing, Youth, Global Mission fi Religious Liberty irraa hojjetaniiru. Yeroo ammaa kana immoo Pireezidaantii Konfiraansii keenyaa ta'anii tajaajilaa jiru. Mudannoo hojii wangeelaa keessatti Paaster Milikuu mudate keessaa baay'ee isaa keessaa muraasni yeroo tokko Paaster Garramuu fi Paaster Daani'elii wajjin arjoo irraa ka'anii utuu gara bareedaa hojii wangeelaatiif konkolaataa muka fe'ee jiru yaabbatanii adeemanii konkolaataan sun itti garagalee du'arraa hafaniiru. Yeroo baay'ee immoo bofa gammoojjiitiin utuu hin ta'e yeroo gabaabaa keessatti ajjeesuu danda'u harkaa ba'aniiru utuu hin argin irra ejjetanis darbaniiru. Gaaf tokko immoo sareen isaan dura fiigdeedhuma dhuftee bishaan isaan ce'an dursitee itti seentee bofa harkaa isaan baafteetti. Paaster Milikuu namoota qabeessaa fi garbaadheessa ta'uu isaaniitiin kan beekamanidha. Tajaajila keessaniif aarsaa isin wangeelaaf kaffaltaniif hojii isin lubbuudhaaf hojjettaniif gooftaan isin haa eebbisu. Yeroo kana immoo Paaster Salamoon Tarrafuu fi warra manaa isaanii. Paaster Salamoon Tarrafuu nama umurii waggaa 43 yeroo ta'an bara 1980 gara amantii kanaa dhufan. Bara 1995 gaa'ela dhaabbatanii bara 1992 immoo gara hojii wangeelaa dhufan. Hojii wangeelaa Bubbeerraa, Joogir, Asoosaa, Guddattuu Arjoo, Gaalatii fi Innaangoorra hojjetaniiru. Bakka hojjetan kana hundumaatti district liidarii ta'anii kan hojjetan yeroo ta'u, yeroo ammaa kana konfiraansii biyya Itoophiyaatti Stewardship Department irraa hojjetaa jiru. Nama kennaa kadhannaa qabanii fi Waaqayyo itti fayyadamee karaa isaaniidhaan namootaaf baay'ee ni kenna. Mudannoo baay'ee qaban keessaa gaaf tokko utuu tajaajilaa galanii saamtonni nama ajjeesanii saamuun beekaman fagoorraa fiiganii dhufanii isaan qaqqaban. Isaanumaa bira ga'u konkolaataan tokko dhufee dhaabatee isaan fuudhe. Waaqayyo ergamaa ergee isaan oolche. Gaaf tokko akkasumas tajaajilaa galanii konkolaataa isaan ittiin adeeman keessaa namni jiraalataa jedhanii gaafatan isaanis akka hojjetaa wangeelaa ta'anii fi tajaajilaa akka ta'an itti himan. Haasaan itti fufee dhuga ba'umsa yeroo jalqaban ishee akka geessisu Yesuusiif dhugaa ba'a jedhanii dhabii itti kaasanii bosona walakkaatti halkaniin gatanii bira darban. Tajaajila keessanii Paaster wangeelaaf kaffaltaniif hojii gaarii isin lubbuu hojjetaniif gooftaan isin haa eebbisu. Kan itti aanan Paaster Saamu'eel Jaalataa fi warra manaa isaaniiti. Paaster Saamu'eel nama umurii 43 yeroo ta'an amantii kana keessatti dhalatanii guddatan. Bara 1996 gaa'ela dhaabbatanii bara 1999 gara tajaajila hojii wangeelaa kanatti dhufan. Naannoo Dogoroo fi Wanjoo irraa hojjetanii district liidarii ta'anii waggoota 7 hojjetan. Waggoota lamaan kana immoo gara konfiraansii liidarii dhufanii Saawus Iskuulii fi Personal Ministry Departmentii irra hojjetaa jiru. Hojii waldaa keessatti si'a baay'ee hojii ibidda dhaamsuu hojjechuudhaan wal'aansoo qabuudhaan hojii isaanii dabarsaa turaniiru. Wal'aansoo waldaa keessatti uumamuu tasgabbeessuun hojii isaanii keessatti wal'aansoo isaanii isa guddaa ture. Hojii wangeelaa kana qajeelchuu fi yeroo socho'an namoota garmalee isaan hubatan baay'ee turanii garuu ayyaana Waaqayyootiin hundumaa darbanii as ga'aniiru. Paaster Saamu'eel tajaajila keessanii Paaster wangeelaaf kaffaltaniif hojii isin lubbuu hojjetaniif gooftaan isin haa eebbisu. Arjooma guddaadha Yesuus tu nu falmate.
raawwate aduwaatiin garaan keenya hin goyyoomu kaakuu dukkaneessuuf keessi keenya hin iyyamu yoomuu inni karaa keenya cuufee danqaru ofuma guree kaasa namni isaan gargaaru otuma nu dhiibu ofii footoo kaasena uume qaxxaamurree dachaa koosni cena inni nuuf dhaabatu dorgomaaf qixxeen qabu hin shaakamu takka aangoon saasiin irratu nidi gama gamtoo minni diinoota keenya muskaaratti naamnu biyya abdiisaa nangeenya. Tarkaan fidinoota gabaabsee wal nyaachisa riqicha malee gaalaadhicha nu ceesisa yoomuu inni karaa keenya cuufee danqaru ofuma guree kaasa namni isaan gargaaru otuma nu dhiibu ofii footoo kaasena uume qaxxaamurree dachaa koosni cena inni nuuf dhaabatu dorgomaaf qixxeen qabu hin shaakamu takka aangoon saasiin irratu nidi gama gamtoo minni diinoota keenya muskaaratti naamnu biyya abdiisaa nangeenya. Namni kan biraanni har'a hojjechuu hin qabnu Paaster Gammachiis Jaafeeti. Paaster Gammachiis Jaafeet nama ogummaa seeraatiin Yuunivarsiitii Maqalee irraa eebbifame. Garuu hojii wangeelaa hojjechuu filachuudhaani abbaa alangaa ta'uu dhiisanii nama gara tajaajila kanaa dhufani. Masters of Divinity in Andrews University irraa kan eebbifaman yeroo ta'anii abbaa ijoollee sadiitii produusarii of chaanalii ta'anii immoo nama tajaajiluuf jiranidha. Paaster Gammachiis Jaafeet nama kitaabota afuraa baay'ee hiikanii fi barreessa ammallee kitaaba haaraa torban darbe keessa eebbisiisan fidanii nama dhufanii. Kitaabni isaan yeroo ammaa eebbisiisanii fidanii dhufan Abbaa Caalaa Gaa'ilaa kan jedhu kitaaba gara gaa'ilaatti namoota deemanii fi gaa'ila keessa namoota jiraniifis baay'ee bu'a qabeessa ta'e nama barreessan nama waldaa kanaa fi hojii gurguddaa hojjetaa jiranidha. Tajaajila keessaniif aarsaas wangeelaaf kaffaltaniif kaffaluutti jirtaniif gooftaan isin haa eebbisuutti hin jenna. Sagantaa simannaa keenya bifa kanaan yeroo xumurru si'a tokko waldaan lafaa ol ta'ee paasteroota keenya hojjettoota wangeelaa keenya ho'inaanii akka isaan simatuuf hin gaafanna. Waldaan lafaa ol ta'ee paasterootaa fi maatii isaanii isaan simannaa fayyaa ta'a tajaajila keessaniif gooftaan isin haa eebbisu. Paasteroonni keenya hojjettoota wangeelaa keenyas si'a tokko lafaa ol kaasu. Isaan kanadha harka rukunyaa simannume.
Garbumma, Misir Jalame.
Waaqayyoon waaqa keenya guddaa gaarii goonee galateeffannaa yeroo kanaatiif Waaqayyoo karaa addaa hamma nuyi wal tajaajillu caalaa nu tajaajileera. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Har'aa karaa adda ta'ee tajaajiltoota keenya paastorootaaf wangeelaawwata kanaan dura baroota dheeraadhaaf dadhabbii garaa garaatiin nu tajaajilaa turan har'a immoo yeroo gabaabduudhaaf yeroo itti boqochiifnudha. Sa'aatii murtoofteef illee yoo ta'e isaan immoo boqotanii sii tokko ta'anii akka dubbii Waaqayyoo dhaga'anii fi yeroo nu itti carraa kenninuufidha. Kanaaf isaaniinis baga gammaddan jenna. Waldaanis immoo isaaniin boqochiisuudhaaf carraa qabaanneef baga gammaddanii galanni immoo Waaqayyoof haa ta'u. Tarii ganama kana baay'ee ibsameera. Baay'ee keessa deddeebi'uun barbaachisaa miti. Dadhabbiin isaan hojii wangeelaatiif dadhaban hamma yaadameef hamma dubbatamuu danda'u gararraa akka ta'e hammi ganama kana dubbatameef utuu guyyaa guutuu dubbatamaa ooles gahaa hin ta'u. Haa ta'u garuu dadhabbii kana keessatti waldaan hammam hubanna laata? Tajaajiltoota eegduu lubbuu keenya hammam isaan hubannee fayyaa ta'a ittiin jechuu amaleeffannee beenna laata? Kanaaf utuun beekinis beekaas yoo ta'e tajaajiltoota akkasumas paastoroota ganama kana gidduu keenya jiran akka isaan tajaajilluuf Waaqayyo carraa nuuf kenne kanan gaafachuu barbaadu. Utuun beekinis ta'e beekaa wallaalummaadhaanis kan isin irratti guungumne akka balleessaatti kan isinitti faranne yoo jiraate
akka dhiifamanuuf gootan isin gaafanna akka waldaatti. Akka dhiifamanuuf gootan isin gaafachaa gara fuulduraattis wanti gochuun yookaan hojjechuuf nuuf malu ogummaa samaayiidhaaf nuuf kennameen ta'uun akka irra jiru Waaqayyoon kadhachuun keenyas baay'ee barbaachisaa ta'e isin qofas miti kan dhiifama gaafannu tarii Waaqa isa hojii ulfaataa kana isinitti kenne akka hoolota isaa eegdan akka mafaarfatame akka lubbuudhaaf dadhabdan ba'aa isinirra kaa'e kanallee dhiifama gaafanna jechuudha akka waldaa Waaqayyootti kana Waaqayyo nuuf hadiisa. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu carraa kana qabaachuu keenyaaf haa ta'u egaa mata dureen ganama kanaa mata duree addaa miti kan irratti haasofnu mata dureen ganama kanaa walii wajjiniin ilaallu warra yookaanis garboota Waaqayyoo warra lubbuudhaaf dadhabanii hojjetan galateeffachuu jajjabeessuu jajachuu kan jedhudha mata dureen barsiisa keenya waan biraan qabu jechaadha. Kanuma keessa kan nuti deddeebinu akka waldaa addunyaatti yookaan akka waldaa adventistii guutummaa addunyaatti waldaan kan isheen ittiin waldaa tajaajiltu sagantaa adda addaa gadi buusuudhaan gita gitaan sagantaan isheen gadi buustu sagantaa guyyaa daa'immanii kan jedhu jira. Akkuma beektan torban irraa waldaa kana keessatti torban 13ffaa guyyaa daa'immanii ayyaaneffanneerra. Kana malees yeroo kabiraas yeroo tajaajilaa qabaatan jiru guyyaa abbootaa yookaan Fathers Day kan jedhu jira. Akka waldaa keenyaatti kun beekamaa miti yoo ta'es garuu akka addunyaatti ni jira. Guyyaa haadholii yookaanis immoo Mothers Day kan jedhus jira. Inni kunis tarii nu biratti beekamaa ta'uu dhiisuu danda'a. Kan beekamu Women's Ministry kan jedhu baay'ee beekamaadha. Waggaa waggaatti yeroo itti kabajamuudha waldaa keenya keessatti. Akkuma kana Pathfinders guyyaa dargaggootaa kan jedhamu jira. Kanaaf sadarkaa garaagaraatiin waldaan sagantaa qopheessitee yeroo isheen itti miseensota isheetiif tajaajiltoota ishee tajaajiltuu fi jajjabeessitu yeroo garaagaraatu jira jechaadha waggaa guutummaa keessa. Pathfinderiinis akkuma kana qaba. Yeroo darbe beektu bifa ho'aa ta'een eebbi Pathfinderii yeroo dheeraadhaaf barachaa kan turan yeroo isaan itti eebbifamanii fi yeroo isaan waldaa keenyas guyyaa guutuu eebbisaa oolan guyyaa tokko hin yaadattu. Kanaaf kun har'a egaa akkuma kana kan lubootaas waggaa keessatti si tokko jira. Akka biyya keenyaatti baay'ee beekamaa ta'uudha yoo baates akka guutummaa addunyaatti baay'ee beekamaadha. Akka Afrikaattis fakkeenyaaf Keeniyaatti, Ruwaandaatti, biyya Afrikaa keessaa biyyoota garaagaraatti yeroo inni itti kabajamuu fi luboota yookaan tajaajiltootaa fi kennaan gurguddaan hamma konkolaataatiif manneetiin amma kennamuufitti kan galateeffatan baay'eetu jiru. Haa ta'u warra adii biratti waa'een galateeffannaadha baay'ee beekamaadha. Warra adii biyyoota guddatan keessatti namni tokko iskiriiptoo tokko fuudhee isinii kenne fayyaa ta'e taankiyuu ittiin hin jettan taanaan baay'ee isinitti aara jechaadha. Hamma deebi'ee isin harkaa fudhatutti ga'a. Biyya keenyatti garuu kun hin amaleeffatamne. Namni waan gaarii utuu nuu godhu wantootuma gurguddaa utuu nuuf kennuyyuu beeknee fayyaa ta'ee ittiin hin jennu jechaadha. Kana gabbifachuutu nuuf ta'a. Kana gabbifachuutu nuuf barbaachisa waan ta'eef akkaataa kanatti itti adeemuun keenya baay'ee barbaachisaa ta'a. Kanarraa ka'uudhaan luboonni yookaan tajaajiltoonni guyyaa tokko waggaa keessaati yoo yeroo itti isaanii fi kunuunsi malu isaaniif godhamu sagantaan qophaa'u qabaa kan jedhutu jira. Sagantaan kun sagantaa galateeffannaatii fi hojii isaaniitiif beekamtii kennuu akka isaan tajaajila isaaniitti irra caalaatti mogolee jabaataniif kan isaan gargaaruudha kan jedhu ilaala. Har'a iddoo kanatti kan nuti godhaa jirru isuma kanaadha. Paasteroonnii fi amantoonni kan waliin galle yookaan kan waliin galateeffanne kan wal hin safeeffannee fi akkuma kana immoo kan garaa waliif hin laafne kan wal hin jajanne kan abdii walitti hin horre kan dogoggorri yoo jiraate immoo qooda wal ammeessuu qooda maqaa wal balleessuudha walitti manii wal qajeeshuudha. Kun hundumtuu kan ta'u yoo ta'e waldaan Waaqayyoo dadhabduu ta'urrayyuu darbe waldaa badde taati yookaanis immoo waldaa Waaqayyoo jedhamtee waamamuu hin dandeessu kan jedhutu jira. Kanaaf paasteroonnii fi amantoonni
wal galateeffachuu, hojii luboonni itti dadhaban ganama kana baay'ee haasa'amaa ture. Ganaa guyyaa immoo baay'ee kan haasofnu qabaachuu dandeenya. Kanaaf fayyaa ta'a jechuun utuu irraa malu qooda kanaa maqaa wal balleessuu, gara laafummaa waliif dhabuu, cubbuu keenya walitti himne wal deebisuu dadhabuun waldaa Waaqayyoon hin taasisuu kan jedhu of keessaa qaba. Haa ta'u garuu paastorummaan immoo gooftummaa miti jedha. Paastorummaan gooftummaa miti. Maali malee? Garbummaadha. Namaaf hojjechuudha. Paawulos akkana jedha. Efesoon boqonnaa 3:8 keessatti akkana jedha. An warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaarra nan xinnaadha. Haa ta'u malee badhaadhummaa Kiristoos isa bira ga'uun hin danda'amne saba Waaqayyoo warra hin ta'initti misraachoo akka labsuufi ayyaanni kun anaaf kennameera jedha. Ayyaanni guddaan Paawulos anaaf kennameera jedhu kuni tarii luboonni hojii ulfina qabeessa kanaaf addaaban malee sagaleen Waaqayyoo kan jedhu hundumti keenya luboota mana mootummaatii saba qulqullaadhasii jedha sagaleen Waaqayyoo. Jechi kun anaafis isiniifis lubootaafis warra wangeelaawiidhaafis kan dhimma baasudha. Kanaaf ayyaanni Kiristoos badhaadhummaa Kiristoos isa bira ga'uun hin danda'amne saba Waaqayyoo warra hin ta'initti akka misraachoo himnuufiti abdiin kun anaaf isiniif kenname. Warri mootota biyya lafaa ta'aniidha. Warra gooftummaa isaanii jala jiranitti aboo isaanii argisiisu jedhan. Aboo isaanii argisiisu. Warra gooftummaa isaanii jala jiran sun immoo warri isaan irratti gooftaa isaan sun immoo gargaaroo biyya ofiin jechisiisu. Isin keessatti garuu akkas hin ta'in. Isin keessaa inni hundumaarra caalu akka isa hundumaarra xinnaatu haa ta'u. Inni geggeessu isa akka isa warra kaaniif hojjetu haa ta'u jedheetu dubbata sagaleen Waaqayyoo. Kanaaf nuti paastorummaa jechuun gooftummaa yookaanis immoo aboo namarratti qabaatanii achi dhaqiif as dhaqi isa kana godhiif isa sana hin godhinii miti. Inni kun kan warra biyya lafaatii jedhaa jira sagaleen Waaqayyoo. Wangeelaa Luqaas boqonnaa 22:24 keessatti eenyutu caalaa jedhanii ergamoonni walitti falmaa turan. Kanaaf gooftaan Yesuus yommuu deebii kennuuf wantoota nama dubbise kana utuu inni isaanitti himu argina. Kanaaf egaa Kiristoosii hojjechiifachuuf hin dhufne garuu namootaaf hojjechuudhaaf malee. Yeroo jaalalli isaa onnee keenya bitu nutis fakkeenyummaa isaa fudhannaa jedha. The sign of the times Maarchi 5:1885 kan barreeffame irraa kan fudhatame sagaleen kun akkana jedha. Kiristoos kan dhufe namaaf hojjechuuf malee nama hojjechiifachuudhaaf hin turre jedhaan. Egaan nummoo fakkeenyummaa Kiristoosidha jechuudha fudhannee kan nuti hojjennu waan ta'eef faana Kiristoos duukaa kan jirru tajaajila inni nutti kenne kana akka ta'utti hojjechuun kan nurraa malu fakkeenyummaa Kiristoos yoo fudhanne qofaadha. Yoo kanaachi isa biyya lafaa wajjiniin kan wal fakkaatu hojii hojjennu yoo ta'e waldaa Waaqayyootiif miti kan nuti hojjennu yookaanis immoo Kiristoosiif miti kan hojjennu bakka biyyoota Kiristoos utuu hin taane biyya lafaatii fi faallaa Kiristoos isa ta'e sanaaf hojjennaa jechuudha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Kanaaf kan inni jedhaa jiru paastorummaan gooftummaa utuu hin taane garbummaadha. Nummoo warra ba'an akkasii kun isaan irra kaa'amee dhimmanii lubbuu keenyaaf yaadanii fi kabajuu qabna, isaan dhaggeeffachuu qabna utuu inni jedhu dhageenya jechaadha. Yeroo hunda kan itti yaadamuu qabu paastoroonni maal gochuu qabu? Amantoonnis gama isaaniitiin maal gochuu qabu? Kanaadha adda baafnee beekuun kan nurraa malu. Ga'een hojii paastorootaa maali? Kan waldaa immoo maali? Ga'een kan paastorootaa yookaan kan tajaajiltootaa adda bahee beekamuu qaba. Kan waldaa immoo addaan bahee beekamutu sarara jira. Luqaas boqonnaa 18:28 hanga 30tti nuyi waan hundumaa dhiifnee si duukaa buuneerraa egaa maal arganna ree kan jedhu gaaffii gaafatanii turan bartoonni. Akkuma kana Qorontoos lammaffaa boqonnaa 12:15 ani isiniif jedhee waanan qabu hunduma ofii koollee taanaan isiniif dabarsee kennuudhaaf nan gammadaa. Egaan baay'isee waanan isin jaalladheefi isin immoo xinneessitanii na jaallattuuree jedha Paawulos. Ofii koollee taanaan qabeenyaa miti.
ofii koollee taanaan dabarsee isiniif kennuudhaaf an of kennaadha. Tajaajiltoota akkasiiti har'a ta'uun kan nurra jiru. Kanaaf lubbuusaa dhiigni koo yeroo dhiyootti akka dhibaayyuutti dhangala'uuf jira jedha Phaawulos iddoo tokkotti isa akkuma kana. Kanaaf erga nama kana guddisee isin jaalladhe isin immoo xinneessitanii na jaallattuure. Paasteroonni guddisanii nu jaallatu yoo ta'e, tajaajiltoonni waldaa kiristiyaanaa guddisanii nu jaallatu yoo ta'e, nummoo amantoonni waldaa kiristiyaanaa immoo xinneessinee isaan jaallanna moore. Kanaadha sagaleen Waaqayyoo kan inni jedhaa jiru. Kanaaf inni jaalala hoolota isaa fi qabu gochaa fi hojiidhaan argisiise. Gochaaf hojii dubbiidhaan qofa miti, ajajuudhaan qofa miti. Kanaaf wanti inni godhe gochaaf hojiidhaan erga argisiise, tajaajiltoonnis immoo faana Kiristoos duukaa jiru jedha. Tiksoonni hundi tika Kiristoosiin jalatti warri hojjetan amala isaa fudhachuu qabu jedhaan. Isaan garraamotaa fi garaarraas kan ka'e gad of deebisoo ta'utu isaan irra jira. Yoo hafuurri Waaqayyoo isaan keessaa bule isaan akka Kiristoosiin ta'u hojii Kiristoosis hojjetu jedha. Testimonies for the church yookaanis immoo dhuga ba'umsa waldaa kiristiyaanaa voolumii 377 irraa kan fudhatamedha. Kanaaf gama paasterootaatiif tajaajiltootaatiin wanti gochuun nurra jiru, gama amantootaatiin wanti gochuun nurra jiru bifa kanaan erga ibsamee booda tajaajiltootaaf wanta addaan lafa kaa'ee qaba. Kana dubbisuudhaaf baay'ee yeroon koo nan ga'u garuu gabaabsee wanta fudhadhuun qabame. Walumaa wajjin kan ilaallu seera ba'uu 32 31 amma 34tti walii wajjin hin ilaallu. Macaafa seera ba'uu boqonnaa 32 lakkoofsa 31 hanga 34tti isa jiruun dubbisaa isinis na faana dubbisuu dandeessu. Akkana jedha. Museen gara gooftichaatti deebi'ee amma sabni kun cubbuu guddaa hojjeteera. Warqee irraas Waaqayyoo tolfamaa godhateera. Ammas fedha kee yoo ta'e maaloo cubbuu isaanii dhiisiif. Yoo dhiisuufii dhaabatte immoo macaafa kee isa keessatti na caafte sana keessaa ana balleessi jedha. Garaan tajaajiltootaa bifa kana fakkaata. Maal jedha mata dureedhuma qaba ulaa kanarraati. Tajaajiltoonni ofii isaanii caalaatti hoolota isaaniitiif dhimmuu qabu jedha mata duree jirutu. Hoolotaaf dhimmuu jechuun akkama Museen itti dubbatedha. Sabni Waaqayyoo kan inni hojjete cubbuudha. Cubbuu guddaa, cubbuu Waaqayyoon gaddisiisu. Waaqayyoon Waaqa hinaafaadha jedheera. Hinaaffaan Waaqayyoo immoo waaqeffannaa irratti malee waan kan biraatti miti. Haa ta'u garuu sabni kun jabbii hojjetatee Waaqa jedhee yommuu inni itti sagadu, Waaqayyo saba sana balleessuudhaaf yommuu inni murtoo godhe gara Waaqayyootti ol bahee deebi'ee dhaqee saba kanaaf araara kadhadhaa yommuu jedhe akkama walii wajjiniin ilaalleedha kan inni dubbatu. Waaqayyo deebisee Museedhaan isa na duratti cubbuu hojjete duwwaa macaafa koo keessaa nan balleesse. Amma dhaqi saba sanaa iddoo an sitti hime sanatti geessii jedheetu Musee abboome jecha. Siin utuu hin taane isuma yakkeen balleessaa. Waaqayyo nu haa gargaaru. Tarii Waaqayyo Museetti ba'aa hojiitti kenneera. Museen kan inni dhaqe hojii Waaqayyooti. Sabni sun immoo maa inni iddoo buufataa keessaa kan inni guungumaa ture. Museen inni Misrii nu baase kun waan inni ta'e hin beennu jedhee guungumaa ture. Haa ta'u garuu kottaa egaa jabbii warqee irraa hojjetannee Waaqa nu dura socho'u hojjetannaa yommuu jedhe guungummii guddaa ulaa sana irratti guungumaa turee fi dha'ichi guddaan akka isaan irratti bu'ee argina. Kanaaf paasteroonniif tajaajiloonni hin jijjiiramne amantoota isaanii gaddisiisuu danda'u jedhaan. Isaan kana lubbuun guyyaa murtii sanaa amanamummaa dhabuu isaaniitiif isaanitti farachiisa jedha. Dhiigni lubbuus uffata isaanii irra jira jedhee dubbata. Waaqayyo nu haa oolchu. Waaqayyo nu haa baraaru. Dubbiin kun dubbii salphaa miti. Dhiigni lubbuu uffata isaanii irra jira. Lubbuu hojjetaniif sanas gaddisiisuu danda'u. Nama fooniiti waan ta'eef namni dogoggora gochuu danda'a. Kanarraa kan ka'e wanti isaan godhan sun immoo isaanitti farachiisaa jedheeti kan inni dubbatu. Uffata jechuun ayyaana Waaqayyooti akka hiikaa hafuuraatti. Ayyaana Waaqayyootu cubbuudhaan faalamee
ayyaanni waaqayyoo bakka dhabeetu dhiiga qulqulloota waaqayyoo isaaniif hojjetamuuf maleen manca'ee ture jechuudha. Lubbuu fayyuudhaaf hojjetaniif biratti amantaa dhabuun baay'ee wanta gaddisiisaadha. Garuu firiin gocha ogummaa dhabuu tajaajila tasuma hin jijjiiramne hubatamuu hin danda'amu. Hanga tajaajilaan sun akka Kiristoos ilaalutti ilaaluu danda'utti jedheetu dubbata. Testimonies for the Church volume 3 fuula 243 irratti kanaadha kan inni jedhu. Kanaaf baay'ee lubbuu hojjennuufiif of eeggachuun akka nurra jiru sagaleen waaqayyoo kan inni gaarii godhee nutti himu. Kanaaf iyyuu ergaan har'aa wal makee kan jiru tajaajiltootaafis amantootaafis waan ta'eef bifa kanaan hubachuu danda'utu nuuf ta'a. Amantoonnoo warra tajaajilaniif maal gochuutu isaan irra jira? Gaarii godhaa dhaggeeffadhaa. Miseensonni waldaa hojii lubbuu fayyisuu tajaajiltoota qofa irratti ilaaluu hin qabanii jedhaan. Tajaajiltoota qofa irratti, wangeelaawota qofa, luboota qofa irratti ilaaluu hin qaban. Sababiin isaa Phexros lammaffaa boqonnaa 9, Phexros duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 9 irratti dubbiin sila jedhe isin luboota mana mootummaati qomoo fo'amaadha. Hojii isaa isa jajamaa kana akka fiixaan baaftaniifis waaqayyo isin waameeraa jedhee dubbata. Kun immoo luboota warra hojiidhaaf adda ba'anii dibaman qofa utuu hin taane guutummaa waldaa kiristaanaatiin jedha waan ta'eef nuyi hojii ulfaataa kana isaan irratti ilaaluun akka nurra hin jirre nutti hima jechaadha. Inni itti aanu amantoonni tajaajiltoota isaaniitiif waaqayyoon kadhachuufii qabu jedha. Kan nuti ittiin deeggaruu qabnu isinit akkuma jalqaba dubbachuu yaale ergamoota waaqarraa miti lafarraa adeemee kan nu tajaajilaa jiru. Waaqayyootu namoota adda baasee hojii isaa yeroo xumuraa kana akka isaan hojjetaniif bakkaan akka isaan ga'aniif nu gidduu kaa'e malee ergamoota dogoggorre yookaan warra hin kufin miti. Kanaaf iyyuu nuyi maal gochuufii qabdi waldaan kiristaanaadha waaqayyoon isaaniif kadhachuu qabdi jedheetu dubbata. Amantootaaf paasteroota gidduutti addaan ba'uun jiraannaan furmaati dafee barbaadamuu qaba jedha. Furmaati dafee barbaadamuu qabaa kan jedhutu jira. The Review in the Herald July 25 1893 kan fudhatamedha kuni. Kanaaf luboonni yookaan tajaajiltoonni yoo dogoggoranii waldaan dogoggora isaanii itti himuu qabdi jedhaan. Isaanis gad of deebisanii dogoggora isaanii fudhachuu qabu jedhaan. Lakkii hankanan goone ammatuma luba waan hin ta'eef tajaajilaadha waan ta'eef kanas gochuu hin danda'u kanas hin goone kanas hin qabu jechuu hin qabani. Waan waldaan itti himtu dogoggora sana amansiisaadha taanaan fudhatanii dogoggora isaanii irraa deebi'anii waldaan fayyuu qabdi lubbuunis fayyuutu isheerra jira kan jedhutu jira sagaleen ulaa kanarra. Ulaa kanarratti kan jedhaa jiru kan biraan tokkoffaa Xiimotewos 5:19 dhuga baatu 2 yookaan 3 yoo qabaatte malee hadheessa maanguddoota irratti dhiyaatu maal hin godhini hin fudhatinii jedhaan. Abbaan hojichaa sabni akkaataan itti hojjetoota isaa itti ilaalu itti gaafatamuudhaaf jiru jedha. Sabni saba waaqayyoo sabni akkaataan sabni sun itti hojjetoota isaa yookaan tajaajiltoota isaa ilaalu sanatti itti gaafatamuudhaaf jiru jedha. Maal kan nuti ilaalaa jirru waldaan tajaajiltootaaf maal gochuu qabdi isa jedhudha. Ilaalcha gaariis yoo ta'e gade waaqayyo madaalli irra kaa'edha. Waaqayyo madaalli. Gatiin keessan guddaa